Ashama harka fune kabaja mufi jala tamo mati Kenya na geni Kenya kan kabaja fi kan jala la baku majirta nitim isina kakabu isininje chatim oro vitira kopi Torbee kana isinif kabandet ya nejiram angatumura kopi Kenya ti nudu kabuati nuhordofan afirra Kenya Torbee kana timota jajabo piye Kenya ketan kangura isimbufnu tam angatumura ti nudu kabuan nuhordofan afirra Kenya akasumas uwarri kara YouTubean nuhordoftan Aka YouTube Kenya subscribe nuf gotan ifim warri kara fula Facebook Kenya nu hordoftan aka fula Facebook Kenya ad follow gratan kabaja gudda warin isin gafanna kallatuma gara kopi Torbee kanati iyonan darbu Torbee kanam hidam toni siyasa Oromo Lagannaa Nyaata gaggeessun rakko cima keessa akka jiran dhagayame jiram kana malesa mo Torbee kana keessa falla Torbee darbedin Hiriira Mormii motumman ambotti doe magalotan Oromia gara gara kesati faffacae jiram kunen ijo dubbitim ballenati sa yo sindabarsum Torbee kanam hidamtoni siyasa Oromo kanaka bakkala garbam kanaka Jawar Muhammad kanaka Shamsuddin Taafafim annembro dabalatim Nyaatam Lagannaa gaggeessani akka jiran barame jiram Lagannaa Nyaata kana guyya 17 namoonni kunnen akkoso nyaatin akka guyya harra kana gahanis hubatame jiram kana malesa mo namoonni heddu nyaata Lagannaa kana gaggeessanim isaan keessa namoonni muraasni akka kukkufani yookaan dadabani jiranis beekame jiram ega kam Torbee lama mitim guyyootam tokko lamafi soma fi wan ren gara garatin oso Nyaata hin argatin yo hafan amam akkanamni dadabu bekamadam jarren kun garu badi tokko malem mana hida keessattim dararamu dararama oso jiranim Lagannaa Nyaata gagge sudan guyyootam kudajam gahani jirum ega kam halli hidamtoonni siyaasa Oromoo keessa jiran kan baay'ee nama yaadde suudhan obbo Baqqalaa Garbaan halkan dheengaddaa kanam of dadhabuudhaan akkam ogeessonni yookaan doktoroota isaatitti hatattamaan bilbilamee fi yaallames dhagaamee jiram ega kam obbo Baqqalaa Garbaatis ta'e obbo Jawar Muhammad akka of dadhabani jiranis dhagahame jiram isaan kunneen iyaalarra akka jiranis beekame jiram obbo Jawar Muhammad akka Nyaatam isaan hoqqisuusifu akkam rakkoo cimaa keessa jiran dhagahame jiram egaa kam haalli hidamtoonni kuni keessa jiran haala baay'ee nama yaaddessuudhaan maalumaafuu wanti isaan keessa jiran wanta baay'ee nama yaaddessuudhaan kana malesa mo Torbee kanaan Hiriira faallaa mootummaa ta'e tokko magaalaa Amboo keessatti barattoota mana barumsaa qophaa'ina Ambootiitiin gaggeeffame jira. Egaa kaa Hiriira kun kan gaggeeffame barattoota mana barumsaa qophaa'ina Ambootiin akka dhaadannoowwan garaa garaa dhageechisuudhaan keessattuu hidhamtoonni siyaasaa Oromoo akka haatattama gannu dhiifamu jedhanii jiru. Kana wal qabatee mootummaan yookiin qaamni nageenya eegsisuun barattootaan akka gara mana hidhaatitti guuratii jirus dhagaamee jiram kana waan wal qabachuudhaan magaalota Oromiyaa 10 ol ta'an keessatti Hiriira Mormii mootummaa dhoowwan isaatti dhagaamee jiram magaalota hedduu keessatti Hiriira dhoowwan mootummaadhaan faallaa namoonni dhaabbatanii jiru ifaan ifattis Hiriira bahamee jiram Torbee kana kam. Qaamolee mootummaa namoota mootummaa morman gara mana hidhaatti akka geessaniif akka namoota yookiin barattoota tokko tokko immoo akka ajjeesuuf jedhanis dhagayamee jiram akka barattoota muraasa ammoo akka ajjeesanillee beekamee jiram egaa kam kanarraaf qabannee qophiin Torbee kanam kanuma fakkaatam hanga qophii biraatiin Torbee walitti deebinutti nagaa nuuf tura isiniin jechaan viidiyoo keenya kana sheer laayikii fi sabiskiraayib gochuu hin dagatinaan affeerra keenya waan nu dhaggeeffataniif galatooma.